galanni guddaan Waaqayyo abbaa keenyaaf haa ta'u. Biyyi lafaa yeroo burjaajoftu waan qabdee gadhiiftu wallaaltu jedhee faarfata obboleessi keenya Salamoon. Gooftaan isaa ayyaana isaa isaaf haa baay'isu, Waaqayyo isaa eebbisu. Salphinni nan beeku, lakkii yeelloon nan argu, mirga abbaa taa'eeraa an eebbifameera jedha. Salphinni nan argu, qaaniin nan argu, duuti nan argu, wanti biyya sodaachisu nan argu jedhee faarfata. Waaqayyo maqaan isaa kan eebbifame haa ta'u. Obboleessi keenya ayyaanni isaaf haa baay'isu. Nus warra ergaa isaa hubataniitti jiraatan Waaqayyo nu haa godhu. Mee kallattiidhaan daqiiqaa muraasa sagalee Waaqayyoon isin barsiisa. Suuta jennee akkuman jalqaba isinii kaasee sagalee Waaqayyoo karaa tasgabbii qabuuf karaa hubannaa qabuun suuta jennee isin barsiisa. Amantiidhaan jiraachuu mata duree jedhu waliin wajjiniin ilaalla. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Maaliin jiraachuu? Amantiidhaan jiraachuu mata duree jedhu suuta jennee akka kanaa gadiitti waliin wajjiniin ilaalla. Amantiin jiraachuu jechuun maal jechuudha? Amantii jechuun maalni? Namni akkamitti amantiin jiraata? Yoo amantiin jiraate immoo faayidaan isaa maalni? Bu'aan isaa maalni kan jedhu hariitiidhaan waa'ee amantii kana waan xiqqoo dubbachuu yaalla. Maqaan gooftaa keenyaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Egaa obboloota koo lafa jirtan hundumaatti dubbii Waaqayyoo gaafa dubbatu laphee guutuudhaaf yaada guutuun qalbii guutuun hubannaa fi qalbeeffannaa guutuudhaan akkasiin hordoftan dhaamsa koon isiniif dabarsaa. Sababiin isaa Waaqayyo gaafa dubbatu nu barsiisuuf, nu cimsuuf, nu jajjabeessuudhaaf kan inni dubbatu. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf jennaan Waaqayyoo waan dubbatu anaaf dubbate, anaaf jedhee anaaf waan dubbateef itti jiraachuun qaba jennee dubbii Waaqayyoo gara jireenya keenyaatti accept goonee ittiin jiraachuu danda'uu fi ofirratti declare gochaa yookiin labsaa jiraachuun cimina keenyas akkasumas immoo nu gargaaras waan ta'eef akka kanatti yaaduu qabna. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Macaafa qulqulluu keenya keessatti waa'ee amantii jecha amantii jedhu kana yeroo baay'ee macaafa keessatti caqafamee ni argina. Caalatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos turtii isaa biyya lafaa keessa ture tajaajila kenne keessatti yeroo hundumaa amma namoota gargaaru, amma namoota fayyisu, amma namoota gorsu, jajjabeessu waa'ee amantii akka inni dubbatee fi wanti baay'ee garaa isa ga'een na ajaa'ibsiifates yoo jiraate waa'ee amantii akka ta'e macaafa qulqulluu keenya keessaa argina. Amantii kan jedhu egaa ispeelingii akka kanatti yoo dubbisne maybe jecha gabaabaa qubee nuti lakkoofnee xumuruu dandeenyu jechuudha. Ta'uu danda'a. Qubee torbarra hin caalu yookiin yoo lakkoofne jechuudha qubee torbarra hin caalu. Qubee torba gaafa isiniin jedhu jechi tokko kun qubee torba of keessaa qabata. Isaan kun akkamittiin jireenya kiristaanummaa keessatti hiika guddaa yookaan immoo bu'aa guddaa qabu kan jedhu bu'aa isaa walii wajjin ilaalla. Amantii jechuun kaleessa isiniif kaaseera. Amantiidhaan jiraachuu otoo hin ta'in barumsaan guyyaa kaleessaa isin tajaajile keessatti amantiin qajeelfamaa fi seera Waaqayyoo irratti yookaan immoo sagalee abdii Waaqayyo kennu irratti of gatanii sagalee abdii Waaqayyo kennuun jiraachuu jechuudha jennee dubbanne. Waa'ee kanaa caalatti barreessaa warra Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irratti yeroo ibsu argina. Amantiin waan abdatan dhugaadha hin ta'a jedhanii fudhachuudhaa fi waan ijaan hin argines akka waan jiruutti jira jedhanii lakkaa'uudha jedha. Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irratti amantiin wanti abdatan dhuguma hin ta'a jedhanii fudhachuu fi wanti ijaan hin argines akka waan argamutti jira jedhanii maal gochuudha lakkaawwachuudha jedha. Kana jechuun asitti wanta gurguddaa lama nutti hima. Waa'ee amantii barreessaa warra Ibroota boqonnaa 11 keessa guutummaa isaa gaafa dubbistan kutaa sana keessatti bu'aa amantii fi faayidaa namoonni amantii yookaan gootonni amantii argatan faayidaa amantii isaaniif godhe gadi fageenyaan nu barsiisa. Kutaan Ibroonni boqonnaan 11 kaasee haga dhumaatti gaafa dubbistan. Kutaa kana keessatti maal jedha barreessaan kuni amantiin wanti abdatan akka ta'u. Inni kun jechuun wanti nuti abdannu tokko dhugaa akka ta'e amanuu fi wanti sun ijaan hin mul'atu, ijaan nutti hin argamu yoo ta'e illee raawwachuu isaa utuu ija keenyaa hin argin immoo jira jennee lakkaa'uu akka dandeenyu sagalee Waaqayyoo lafa nuu kaa'aa jechuudha. Kanaaf amantiin waan hin jirre amanuu miti. Waan jiru garuu ijaan argaa kan hin jirre. Waan hin taane otoo hin ta'in waan ta'uu qabu garuu amma ta'ee kan hin jirre.
haala hin fakkaanne keessatti yeroo hin fakkaanne keessatti guyyootaa fi bara hin fakkaanne keessatti amanuu fi of gatuu wajjiniin wal qabataa jechuudha. Kanaaf waa'ee amantii gaafa kaafnu jireenya amanaa keessatti amantiin hiika guddaa qaba, bu'a qabeessa guddaa nu godha. Amantiin hin jiru taanaan amanaan faayidaa hin qabaatu. Amane jechuunis hin danda'amu. Utuu amantii hin qabaatiin akkitti namani shakkisiisaadha. Meebii kan dhufe yoo jiraate immoo fayyina isaatiif shakkisiisaadha. Sababiin isaa utuu namaniin fayyuun hin danda'amu, utuu hin amaniin qajeelaa ta'uu hin danda'amu, utuu hin amaniin qulqulluu ta'uu hin danda'amu, utuu amaniin bilisa ba'uun hin danda'amu, utuu amanuun aarsaan namarraa kanfalamuun hin danda'amu. Namoota amananiif immoo hojii Yesuus Kiristoos iddoo nuti hin jirretti raawwate, bakka nuti hin argamnetti, waltajjii nuti irra hin jirre irratti, walgayii nuti irra hin jirre irratti, hiriira nuti irra hin jirre irratti, duula lolaa nuti irra hin jirre irratti dhimma keenya kan xumure Yesuus fannoo irratti anaaf xumure jedhanii fudhachuu danda'uudha jechuudha waa'een amantii. Kanaaf waa'ee amantii gaafa kaafnu amantiin wanta abdatan tokko jiraachuu isaa kan nuu ibsuu fi wanti abdanne sun immoo raawwachuu yookaan ta'uu isaa ifa kan nuu baasu yookaan kan nuuf dhugoomsu dhugoomfannaa shaakala afuuraati jechuudha. Dhugoomfannaa jaalala afuuraati. Amantii jechuun amma illee kan ijatti hin argamne yoo ta'e Waaqayyo wanta dubbateef amma kan ta'e yookaan gara fuula duraatti hin ta'a. Dhaabbii jedhuun jiraachuu jechuudha jechuudha. Dhaabbii hin ta'a jedhuun amma hin ta'u yoo ta'e illee boruun ta'a, iftaan hin ta'a. Dhaabbii jedhuun maal gochuudha? Jiraachuu jechuudha amantii jechuun. Kanaaf walumaa galatti amantiin amanaa tokkoof qaama miira keenya isa ja'affaadha jechuudha. Qaama miira afuura keenya isa ja'affaati jechuudha. Kana jechuun foon keenya yookaan eenyummaan foon keenya qaama miiraa gurguddoo 5 qaba. Akkuma kana amanaan tokkos qaama miiraa afuuraa akkuma qabaa jechuudha. Kanaaf qaama miiraa afuuraa isa ja'affaa ta'aafi jechuudha amanaa tokkoon. Kana jechuun maal akkuma qaamni miira keenya waan naannoo keenyatti ta'aa jiru dhugaa jiru informationii gaazar gochuudhaan nu biraan ga'u riippoorti nu godhu. Amantiinis waan addunyaa Waaqayyoo, cimina Waaqayyoo, irree Waaqayyoo, dandeettii Waaqayyoo, waa gochuu danda'u Waaqayyoo keessa wanta jiru testi gochuudhaan mirkaneeffachuudhaan nuuf gabaasa godhaa jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf amantiin jireenya amanaa keessatti bu'aa guddaa qaba. Amantiin faayidaa guddaa qaba. Amantii malee jiraachuu hin danda'amu. Amantii malee tajaajiluu hin danda'amu. Amantii malee Waaqayyoo gammachiisuu hin danda'amu. Amantii malee aarsaa dhiyeessuu hin danda'amu. Amantii malee qulqulluu ta'uu hin danda'amu jenne. Egaa wanti aga kana barbaachisaa ta'e kun immoo eessaa argama? Maddi amantii eessa? Maddi amantii Roomee boqonnaa 10 lakkoofsa 17 irratti gaafa laaltanii egaa amantiin dhaga'uu irraa hin dhufaa wanti dhaga'uun nuuf ta'us immoo dubbii Kiristoosiidha. Wanti dhaga'uun nuuf ta'u maadhaa? Amantiin dhaga'uu irraa hin dhufaa wanti dhaga'uun nuuf ta'u immoo dubbii Kiristoos. Dubbii Kiristoos kana gaafa dhageenyu maal arganna jechuudha? Amantii argannaa jechuudha. Inni jalqabaa maddi amantiidhaa dhaga'uu irraa hin dhufa. Dhaga'uudha. Dubbii Waaqayyoo dhaga'uudha. Egaa shaakala keessatti garuu istaartiin yookiin jalqabni isaa fi xumurri isaa wal duraa duuba kan qabu yoo ta'e illee jireenya amanaa keessatti maddi amantiidhaa maa inni dhaga'uudha jechuudha. Dubbii Waaqayyoo dhaga'a, waa'ee Waaqayyoo dhaga'a, waa'ee Waaqayyoo beeku, waa'ee Waaqayyoo hubachuu wajjin wal qabatee amma nuti Waaqayyoo amannu, amma nuti waa'ee Waaqayyoo beeknu wajjin wal qabata. Amma nuti waa'ee Waaqayyoo hubannu wajjin wal qabata. Amma nuti waa'ee Waaqayyoo test koonuun amma nuti waa'ee Waaqayyoo analyze gochuu dandeenyuun wal qabataa jechuudha amma nuti amannu. Kanaaf amantiin kan inni maddu dhaga'uu irraa kan nuti dhageenyu immoo sagalee Waaqayyooti jenne. Sagalee Waaqayyoo edda dhageenye maal qabaachuu danda'u nurra jiraata? Amantii qabaachuun nurra jiraata. Kana wajjiniin kan wal qabatu kutaa kana keessatti waa'ee shaakala amantii keessatti utubaalee bu'uuraa kan ta'an wantoota gurguddoo 3tu jiru. Isaan kana isinitti hima. Shaakala amantii keessatti wantoota utubaa bu'uuraa ta'an wantoota gurguddoo 3tu jiru. Isaan kana isinitti hima. Inni jalqabaa maddi amantii keenyaa Waaqayyo duraan dursee dubbachuu isaati. Kana jechuun amantiin inni jalqabaadhaa maal eessa jiraachuu qaba? Amanuu keenyarra dhaga'uu keenyarra otoo hin ta'in Waaqayyo dubbachuurraa jalqabaa jechuudha. Waaqayyo sagalee Waaqayyoo Ibroota boqonnaa 1 lakkoofsa 1 kaaftanii gaafa laaltan Iyyoob boqonnaa 33 lakkoofsa 14 fudhattanii gaafa laaltan kutaa kana keessatti maal nuun jedhaa? Waaqayyo karaa tokkos karaa biraas maal hin godhaa? Hin dubbataa jedha. Namni dhaga'u garuu hin jiru jedha. Amma yeroo kana Waaqayyo dubbataa jira. Amma isin barsiisaa jira. Sa'aatuma kana Waaqayyo amma isin barsiisaa jira. Isitti dubbataa jira. Kanaaf maddi shaakalli amma mirkaneeffannaan amantii keenya inni jalqabaa shaakala keessatti maalidhaa? Eenyutu dubbatee jennee adda baafachuu danda'uudha jechuudha. Eenyutu jedhee, eenyutu dubbii kana dubbate, eenyutu sagalee kana dubbate. Kakuun kun eenyu biraayi? Waaqayyo biraayi moo miira namaa biraayi moo fedhii foon namaa biraayi moo eessaayi kan jedhu guutummaan guutuutti maal gochuu danda'utu nurra jiraata? Adda baasnee beekuutu
nurra jiraata. Shaakalli ni jalqabaa Waaqayyo dhaga'uudha. Waaqayyo gaafa dubbatu Waaqayyo dubbachuudha. Waaqayyo gaafa dubbatu immoo nuti hin dhageenya. Amantii qabaannaa jechuudha. Inni lammaffaa shaakala amantii keessatti amantii waan dhageenye sana mirkaneeffachuudha. Inni jalqabaa Waaqayyo dubbachuudha. Inni lammaffaa immoo mirkaneeffachuudha. Eenyutu jedhe, eenyutu dubbate, eenyu kan nutti dubbate jennee kanas bu'uura godhannee kan nuti amannu Waaqayyo mataadhuma isaatiin Waaqa amanamaa fi Waaqa waan gaarii nu gochuu barbaaduuf waan gaarii nu gochuutti gammadu waan ta'eef jennaan maal gochuu danda'u nurra jiraataa Waaqayyotti gammaduu fi Waaqayyo mirkaneeffachuu dhugoonfachuu danda'uutu nurra jiraata. Sadaffaa irratti tarkaanfiin amantii keenyaa ka'umsi isaa dhaga'uu keenyaadha. Kana jechuun gaafa Waaqayyo dubbatu gaafa mirkaneeffannu dhaga'uu danda'uutu nurra jiraata. Arfaffaa irratti erga dhageenyee aakti gochuudha. Kana jechuun ijjannoo fudhachuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ergati jettee kunoo jechuudha jechuudha. Ergati jettee Waaqayyo Abrahaamiin sanyii kee maatii kee dhaloota kee biyya abbaa kee dhiisinaa ba'i jedheen eshi jedhe. Waaqayyo dubbachuu mirkaneeffate hin adda baafate Waaqayyotu dubbate ofii isaatii hin dhagaye gaafa dhaga'u immoo maal godhee ejjennoo fudhate. Ejjennoo akkamii lafa hin beekne biyya hin beekne karaa hin beekne jiraachuudha itti deemuudha fudhatee ba'ee jechuudha. Akkuma kana amantii shaakala amantii keetti wantoota gurguddoo sadii isiniin jedhee wantoota gurguddoo afurii wantoonni gurguddoo arfan kun Waaqayyo dubbachuu mirkaneeffachuu nuti dhaga'uu fi akkuma kana hojiitti hiikuu keenyaadha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Erga waa'ee amantii amma kana dubbannee booddee akaakuun amantii gurguddoo lamatu jiru. Akaakuu amantii gurguddoo lamatu jiru. Akaakuu amantii yookiin gosa amantiiti jechuudha. Amantii namoonni baay'een waldaa keessa guutanii, namoonni mana waaqeffannaa keessa guutanii, kan wajjin dhalattan guutanii, waldaa kan mana isaaniitti immoo kan yeroo hundumaa waaqeffatan guutanii, duukaa waan deemaniif amantii qaba jechuun hin danda'amu. Waan tajaajiluuf, waan raajuuf, waan barsiisuuf amantii qaba jennee dubbachuu hin dandeenyu. Garuu amantiin gosa gurguddoo lama akka inni qabu sagalee Waaqayyoo ergaa Yaaqoob boqonnaa 2 lakkoofsa 14:26 keessatti ifatti nutti dubbata jechuudha. Isaanis sadarkaa gurguddoo akaakuuwwan gurguddoo fi gosa gurguddoo lama isaan lamatu jiru. Isaanis inni jalqabaa amantii du'aadha. Amantii du'aa jechuun Yaaqoob boqonnaa 2 lakkoofsa 26 irratti akkuma argitanitti akkuma dhagni hafuurri keessaa ba'e du'aa ta'e akkasuma amantiin hojii gaarii hin agarsiifne du'aadha. Amantii du'aadha kan nuti jennu amantii hojiidhaan hin agarsiifamne. Afaaniin waan biraa dubbataa, hojiin isaa waan biraa. Afaaniin waan biraa dubbataa, jireenyi isaa waan biraa. Afaaniin waan biraa dubbataa, adeemsi isaa waan biraa. Afaaniin waan biraa dubbataa, tarkaanfiin isaa waan biraa gaafa ta'u, macaafni qulqulluun maalluun jedhaa amantiin sagalee Waaqayyoo akka ta'utti fudhachuu, sagalee Waaqayyoo akka ta'utti baruu, sagalee Waaqayyoo akka ta'utti mirkaneeffachuu, sagalee Waaqayyoo akka ta'utti dhaga'uudha, itti jiraachuudha malee of sobuu miti. Galanni guddaan Waaqayyo abbaa keenyaaf haa ta'u. Kanaaf amantiin du'aa gaafa jennu hojiidhaan hala kan ta'e amantii hojii hojjechuu hin dandeenye jechuudha. Amantiin du'aan amantii hin hojjenneedha. Namni tokko Waaqayyoon kan dubbate beekee yookaan kakate beekee garuu dubbii Waaqayyo dubbate sana fudhatee ittiin hin jiraatu yoo ta'e Waaqayyottis dubbii Waaqayyo dubbate sanattis namichi kun maal hin taane jechuudha, hin amannee jechuudha. Kana waan ta'eef jireenyi hafuura isaa fi amantiin isaa akka isa reeffa lubbuun keessaa ba'eedha jechuu keenya. Kan lubbuun keessa hin jirre kan du'ee jechuudha. Kanarraa kan ka'e amantii akka qabu ofuma isaatii yoo yaade illee amantiin isaa kan waa'ee hin baafnee fi shaakala firii hin godhanne amantii nama dadhabsiisu malee bu'aa hin kennine jechuudha. Inni lammaffaa amantii jiraataadha. Yaaqoob boqonnaa 2 lakkoofsa 22 irraa akkanidha. Kana keessatti amantiin isaa hojii isaa isa gaarii wajjin wal gargaaraa akka ture, amantiin isa hojiidhaan fiixaan akka baafame in argitaa jedha. Kana jechuun maanni amantii hojiitti jijjiirameedha inni kun. Amantii hojiitti jijjiirameedha. Amantiin jiraataan hojii kan hojjetu akkasumas nuunis akka hojjennu kan nu gargaaruu fi amantii guddatudha. Garaagarummaan amantii du'aa fi amantii jiraataa gidduu jiru amantiin du'aa ofiifis hin hojjetu nus nu hojjechiisu hin guddatu si jechuudha. Amantiin guddaan garuu yookiin amantiin jiraataan garuu hojiin hojjeta ofuma isaati, amantiin sun ofuma isaati hojii hojjeta, akka nuti hojii hojjennu nu kakaasaa, akkuma kana immoo maal godhaa ni guddataa jechuudha. Ni guddataa jechuudha. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Inni kan biraan sadarkaalee amantiiti. Amantiin akkuma gosa amantii sadarkaa gurguddoo lama qaba. Sadarkaa isaatiin gaafa laallu
amantii hir'uu fi amantii guutuu jennee adda baafna. Amantii hir'uu kan nuti jennu Luqaas boqonnaa 12 lakkoofsa 22 hanga 31tti kan jiru guutummaa isaa ilaallattu. Ani garuu lakkoofsa boqonnaa 12 lakkoofsa 28 duwwaan dubbisa. Egaa Waaqayyo biqiltuu har'a bakkeetti argamee bor ibiddatti nam'utti akkana bareechee itti uffisa erga ta'e isinitti immoo ammam caalchisee in uffisure isin warra amantiin itti hir'ate malee jedhee jedha. Warra amantiin itti hir'ate malee. Amantii hir'uu jechuun guutuu kan hin ta'in amantii shakkii fi mamii of keessaa qabu jechuudha. Yeroo baay'ee namoonni akka kanaa maanni Waaqayyo akka danda'u nan beeka, Waaqayyo akka godhu nan beeka, Waaqayyo akka raawwatu nan beeka, Waaqayyo akka kana na gargaaru nan beeka. Ani garuu jedhu ana garuu hin danda'amu. Garuudhaan kan guutame, inta aalaataan kan guutame, shakkiidhaan kan guutame, mamiidhaan kan guutame jireenya akkamiiti amantiin hir'uun amantii hojjechuu hin dandeenye jechuudha. Amantii guddachuus hin dandeenye, amantii ganaa guddachuu isa barbaachisu, amantii hojii hojjechuu hin dandeenye, hojiis kan nama hojjechiifne akkuma amantii isa du'aa. Inni kunis shakkiidhaan waan guutamuuf, shakkiin immoo Waaqayyo amanuu dhabuurraa dhufa waan ta'eef, Waaqayyo namanne taanaan immoo Waaqayyo karaa keenya waa hin hojjetu waan ta'eef akka kanatti hubachuu danda'utu nurra jiraata. Inni lammaffaa sadarkaa amantii gaafa kaafnu amantii isa guddaa yookaan amantii guutuudha. Maatewos boqonnaa 15 lakkoofsa 28 irraa akkas jedha. Kana irratti Yesuus dubartittiin ana amantiin kee guddaadha. Akkuma ati barbaadde siif haa ta'u jedhe deebiseef. Intalli ishees si'uma sana in fayyitee jedha. Kutaa kana keessatti waa'ee amantii guutuuti kan inni dubbatu. Amantii guddaa yookiin amantii guutuu jechuun amantii banaa yookaan qaawwaa hin qabne guutuu kan ta'e jechuudha. Ammamillee wanti abdii nama kutachiisu yoo jiraate, wanti nama gaddisiisu yoo jiraate, wanti ulfaatu yoo jiraate iyyuu haala jiru irratti otoo hin ta'in eenyummaa Waaqayyoo irratti cimanii dhaabbachuu warra danda'anii jechuudha. Warri amantii guutuu eenyummaa Waaqayyoo irratti, haala isaanii irratti miti. Lola isaanii irra jiru irratti miti. Rakkina isaanii irra jiru irratti miti. Ariyyatama isaanii irra jiru irratti miti. Maal isaanii irra jiru, gidiraa isaanii irra jiru irratti otoo hin ta'in maal irratti jabina Waaqayyoo, eenyummaa Waaqayyoo, ga'umsa Waaqayyootti irkatanii warra dhaabbatanii jechuudha. Warri amantii guutuu qaban. Kanaaf waa'ee amantii gaafa kaafnu amantiin nu barbaachisa. Jiraachuu amantii nu barbaachisa. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Baay'ee kan sin dhibu waa'ee amaloota amantii gaafa laallu amaloota amantii 8tu jiru. Isaan kana guutummaa isaanii dubbachuu hin danda'u. Garuu isa jalqabaa dubbadheen dhiisaadhaaf. Amalli amantiin ni jalqabaadha. Waaqayyo jira, sagalee isaas ni raawwata jechuurraa jalqabaadha. Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 6 gaafa laaltan eenyullee Waaqayyotti dhiyaachuu yoo barbaade inni akka jiru warra isa barbaadaniifis gatii isaanii akka kennuuf amanuun isa irra jira jedha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Eenyullee yoo maal ta'e kan amanu yoo jiraate jechuudha. Maqaan gooftaa keenyaa kan eebbifame haa ta'u. Maalirraa jalqabaadha? Jiraachuu Waaqayyoorraa jalqabaadha. Bu'aa Waaqayyoorraa jalqabaadha. Gaarummaa Waaqayyoorraa jalqabaadha. Amanamummaa Waaqayyoorraa jalqabaadha. Jira nuun jedha Waaqayyo. Namoonni baay'een Waaqayyo kan kadhatan yoo jiraatte dhuguma hin jirta yoo ta'e kana naa godhi. Dhuguma hin dandeessa yoo ta'e kana naa godhi. Dhuguma Waaqa taate yoo ta'e kana naa godhi. Waaqa ta'uu kee karaa hin argaa jedhanii yeroo kadhatan argitu. Namoota akka kanaatiin sagalee Waaqayyoo maal jedhaa? Isin warra amantii hir'uu nana jedha. Warri jiraachuu Waaqayyoo toon bariin kadhatan, warri jiraachuu Waaqayyoo toon beekiin kadhatan, waa isaa gochuu Waaqayyoo sin baran waan ta'eef namoota akka kanaa tasa dadhabu malee Waaqayyo isaan hin gargaaru jechuudha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Walumaa galatti waa'ee amantii guutummaan guutuutti gaafa kaasnu waan bal'aadha garuu gabaabinaan kana fakkaata. Faayidaan amantii hoo maali? Amantiin maali faayidaansaa? Amantiin jireenya kiristaanummaa keessatti shoora yookaan ga'ee ijoo ta'e kan qabudha. Fakkeenyaaf du'a bara baraa irraa kan ittiin oolluu fi mootummaa Waaqayyootti kan ittiin gallu karaa amantiitiinidha. Faayidaan amantii Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 dhattanii gaafa laaltan Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa amma kennuufitti biyya lafaa jaallate. Kun immoo isatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee abaduuf miti jedha. Efesoon 2:8 dhattanii gaafa laalte immoo isin ayyaana Waaqayyootiin karaa amantii fayyitaniidha. Karaa amantii ayyaana Waaqayyootiin karaa kamiin? Karaa amantii fayyitaniidha. Faayidaan amantiin inni jalqabaa du'a nu oolchaa jireenya bara baraa nu kenna. Lammaffaa irratti in fayyinaa jechuudha. Karaa amantiitiin fayyina. Maalirraa fayyina? Cubbuurraa, sodaa cubbuurraa, jireenya biyya lafaarraa, gidiraa biyya lafaarraa fayyinaa jechuudha. Karaa kamiin? Karaa amantiitiin. Maqaan Waaqayyo gooftaa keenyaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Inni kan biraan Roomee boqonnaa 5 lakkoofsa 1 gaafa laaltan kanaafis amantiidhaan qajeelota erga taanee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Waaqayyo biratti nagaa qabnaadha. Inni arfaffaan
amantiin qajeelaa nama godha jechuudha. Qajeelaa jechuun Waaqayyo wajjin dhaabbii sirrii, hariiroo sirrii, tokkummaa sirrii, maatummaa fi amala walitti dhufeenyaa sirrii qabaachuu jechuudha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf jireenyatti kan jiraannu amantiidhaanii jechuudha. Jireenyi mataa isaatti kan jiraannu immoo ammas amantiidhaan. Ibroota boqonnaa 38 gaafa laallu immoo inni qajeelaan kan kootii amantiidhaan jireenya dhugaa hin jiraatadha. Inni kan ja'affaan amantiin jireenya dhugaa nama jiraachisaa jechuudha. Galanni Waaqayyoo jireenya sobaa otoo hin ta'in, jireenya fakkeessaa otoo hin ta'in, amantiin maal nama godhaa? Jireenya dhugaa nama jiraachisa. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Galaatiyaa boqonnaa 3 lakkoofsa 11 gaafa laaltanii namni amantiidhaan fuula Waaqayyoo irratti qajeelaa erga ta'ee jireenya dhugaa hin jiraataadha. Inni kunis maal jedhaa? Jireenya dhugaa hin jiraataadha. Namni qajeelaan garuu amantii isaatiin hin jiraata. Anbaaqoon boqonnaa 2 lakkoofsa 4 irraa galanni Waaqayyo maqaa isaatiif haa ta'u. Waaqayyo kana nuyi gammachiifnu amantiidhaan. Inni kan biraan torbaffaan Waaqayyo kan nuti gammachiifnu karaa amantii keenyaa akka ta'e Ibroota boqonnaa 1 lakkoofsa 6 irratti dubbata. Amantii malee immoo Waaqayyo gammachiisuun maaliin ta'uu hin danda'amu jedha. Kanaaf wantoota gurguddaa hedduu dubbanneerra. Waa'ee amantii gaafa kaafnu amantii jechuun sagalee abdii Waaqayyo kennu irratti of gatu wanti Waaqayyo nuun jedhe hin ta'a jedhanii eeggachuu fi ittiin jiraachuu jechuudha jenne. Amantiin miira hafuuraa keenya isa ja'affaa kan ittiin abdii qabnu mirkaneeffannu, kan nuti abdanne jiraachuu isaa fi raawwachuu isaa ittiin mirkaneeffannu akka ta'e sagalee Waaqayyo nutti dubbate. Dabalataan amantiin maddi isaa sagalee Waaqayyo akka ta'e, Waaqayyo dhaga'uurraa, Waaqayyo dubbachuurraa akka ka'e, sagalee Waaqayyo dhaga'uurraa akka amantiin keenya dabalu sagaleen Waaqayyo nutti dubbata. Inni kan biraan shaakala amantii keessatti inni jalqabaa Waaqayyo dubbachuu, lammaffaa mirkaneeffachuu, sadaffaa nuti dhaga'uu, arfaffaa hojiitti jijjiiruu. Tokko ganga'ee Waaqayyo, sadii garuu ga'ee keenya mirkaneeffachuu, dhaga'uu fi hojiitti jijjiiruu yookaan ittiin jiraachuu jechuudha. Erga kana guboone sadarkaa yookaan gosti amantii gosti lama akka jiran, amantii du'aa fi jiraan akka jiran, akkasuma sadarkaan amantii, sadarkaa amantii hir'uu fi amantii guutuun akka isaan jiran sagalee Waaqayyoo gadi fageenyaan nutti dubbate. Dabalataanis amalli amantiidhaa Waaqayyo jira jechuu jalqabuu isaarraa kan jalqabu ta'uu isaa sagalee Waaqayyoo bal'inaan nutti dubbate. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Dhumarratti faayidaan amantiidhaa ittiin jireenya bara baraatti galla, ittiin du'a bara baraa jalaa si'ool jalaa ittiin baana, ittiin qajeelota taana fuula Waaqayyootti, ittiin jireenya dhugaa jiraanna, ittiin jireenya sirrii jiraannaa jechuudha. Amantiin bu'aa hedduu qaba jireenya amanaa keessatti. Kanaaf amantii kana fudhachuu danda'utu isinirra jiraata. Amantii fudhachuu jechuun ansi amanee jennee harka ol kaafnee dhiisuu miti. Namoonni amana kana taanaan namoota baay'eedha. Garuu humna hojjechuu Waaqayyoo amanuu, humna hojjechuu Waaqayyoo mirkaneeffachuu, humna hojjechuu Waaqayyoo irratti of gatuu fi humna hojjechuu Waaqayyootiin jireenya jalqabuu jechuudha. Maqaan Waaqayyoo gooftaa keenyaa bara amma bara baraatti kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf amantiin hin dhalata, amantiin hin guddata, amantiin hojii hojjeta. Amantiin akka dhalatu gochuudhaaf Waaqayyo dhaga'i. Akka guddatu gochuudhaaf deddeebi'i Waaqayyo dhaga'i. Akka hojii hojjetu gochuudhaaf immoo irratti of gatii jechuudha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Erga amantee rakkinni mana kee hin galu, duuti mana kee hin galu, dhiphinni mana kee hin galu, qaaniin mana kee hin galu. Namoota amananiif waan hundumtuu hin danda'amu. Wangeela Maarqos boqonnaa 9 lakkoofsa 23 irratti sagaleen Waaqayyoo yeroo dubbatu nama amanuuf waan hundumtuu hin danda'amaadha. Kan baratuuf qabxii qabaachuu, kan daldaluuf qarshii qabaachuu, kan qotuuf callaa qabaachuutu danda'ama. Nama amanuuf garuu waan hundumtuu hin danda'ama. Galanni Waaqayyo abbaa keenyaaf haa ta'u. Kanaaf waa'ee amantii walii wajjin ilaalle amantii kanaan jiraachuu, amantii kanaan jajjabaachuu, amantii kanaan cimu, amantii kanaan ija godhachuu akka dandeessan maqaa gooftaa Yesuusiin ayyaani nama gargaaru isiniif haa baay'atu. Asumarra dhaabbannee amantiidhaan kadhanna egaa walii wajjin. Amantiidhaan kadhanna. Haala puuraa jeelaa piikoo siika veenaa shiika tida. Lere pire bere beshilo bere beshila bara bara barasia. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ati gooftaa bara baraati, ati danda'a bara baraati, ati amanamaa bara baraati, ati gargaaraa bara baraati, ati gooftaa bara baraati, ati qulqulluu bara baraati. Maqaan makee gooftaa Yesuusin galanni siif haa ta'u. Ijaa sagalee kee bara baraan galatoom. Ijaa dubbii kee bara baraan galatoom. Ijaa kaayyoo kee, ijaa akeeka kee, ijaa sagantaa sanutti dubbattee bara baraan galanni siif haa ta'u.
maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin amantii dhabuudhaan sitti of gatuu dhabuudhaan kan si gaddisiifne si jiraachuu kan dadhabne fagoo dhiyoo kan ta'an obboloonni koo akka dhiphatan kan isaan godhe amantii dhabuudha. Amma sa'aatii kanaa jalqabnee doonii amantii keessa galla, markaba amantii keessa galla. Amantiin galaana rakkinaarra nama ceesisa. Amantiin galaana gidiraarra nama ceesisa. Amantiin galaana beelaarra nama ceesisa. Amantiin galaana ari'atamuurra nama ceesisa. Amantiin jireenya namaa jijjiira. Amantiin karaa namaa jijjiira. Amantiin guddina namaa jijjiira. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin hundeen amantii jireenya keenyatti akka dalagaa'u, jireenya keenya irratti hundeen amantii akka gadi fageeffamu, jilbii keenya akka jabaatu, lapheen keenya akka si amanu, keessi keenya akka si amanu, sirratti of gatuu, sirratti of dhiisuu akka dandeenyu ayyaanni nuuf haa baay'atu. Amma yeroo kana amaneen sagalee amantiitiin kadhadha. Haalaashii koppeeniyaa namoonni gaaffii garaagaraa keessa jirtan, namoonni sin dhukkubu, keessoon qaama keessanii kutaa garaagaraa peenii maqaa qabuun, dhukkuba maqaa qabuun qabamee kan jiru, kaleen kan isin dhukkubu, sombi kan isin dhukkubu, tiruun kan isin dhukkubu, garaachi kan isin dhukkubu, mar'umaan kan isin dhukkubu, akkuma kana narviin kan isin dhukkubu, lafeen gogaa keessanirra rakkoon kan jiru, gororroo keessan, dugda keessanirra, kalee keessanirra, miilla keessanirra iddoo garaagaraa rakkoon kan jiru, dhiphinni kamiyyuu maqaa gooftaa Yesuusin ammaa kaasee kan godaane haa ta'u. Namoonni sammuun keessan qabamee jiru utuu waan gaarii gochuu barbaadan waan gaarii gochuu kan dadhabdan, utuu amanuu barbaadan amantii kan dadhabdan, yeroo hundumaa jireenya shakkiin guute akka jiraattan kan isin godhu maqaa Yesuusiin gadi isin haa dhiisu. Ammaa kaasaa bilisa ba'a. Ammaa kaasaa bilisa ba'a. Amma sa'aatii kanaa kaasaa bilisa ba'a. Sagalee amma dubbatamaa jiruun bilisa ba'a. Sagalee amma dubbatamaa jiruun dhimmi kee haa hojjetamu. Sagalee kanaan dhimmi kee haa sirraa'u. Humna amantiin sii dabala. Amma maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin loltuun lola gaafa dhaqu yookaan diina isaa balleessuu gaafa dhaqu harka duwwaa hin dhaqu. Meeshaa waraanaa qabatee dhaqa. Dhukaasa barbaachisa. Qawwee rasaasa barbaachisa. Callisee harka duwwaa hin deemu. Maqaa gooftaa Yesuusiin humni amantii isinitti haa galu. Humni amantii isinitti haa galu. Amma sa'aatii kanaa jalqabee laphee keessan laphee biraan godha. Keessa keessan keessa biraan godha. Kana jechuun Yesuus irratti of siirraanfachiisa. Harka Waaqayyoo irratti of siirraanfachiisa. Barruu Waaqayyoo isa danda'aa irratti of siirraanfachiisa. Amma sa'aatii kanaa jalqabee humni kee dabalaa haa bulu. Humni kee dabalaa haa bulu. Hidhaan kee haa hiikamu. Gaaffiin kee haa deebi'u. Cufaan kee haa banamu. Ammaa kaasii Yesuus irratti of gatuu danda'i. Yesuus irratti of gatuu danda'i. Dooniin kun si danda'a. Dooniin kun si ceesisa. Dooniin kun si baata. Dooniin kun amanamaadha. Maarabaarabaashiya. Maqaa gooftaa Yesuusiin sa'aatii kanaa jalqabee boqonnaa kee nan dabala. Milkoomina kee nan dabala. Adda kee nan dabala. Amma nama guddaa ta'uu jalqabe. Dhimmi kee hundumtuu kan furame haa ta'u. Sodaan kee haa mo'amu. Maqaa gooftaa Yesuusiin waan aaraa, ulfina aaraa, boqonnaa aaraa, nagaa aaraa, gammachuu aaraa, argannoo aaraa, gaayila aaraa, galii aaraa maqaa gooftaa Yesuusiin sii kenneera. Amma kanaan booddee balbala cufaarraan dhaabbatiin, balbala moofaarraan dhaabbatiin, burqaa dalaliin guuteerraan dhaabbatiin, burqaa shirfiin guuteerraan dhaabbatiin, burqaa komiin haguugameerraan dhaabbatiin, miilla kee nan fageessa. Humna kanaan fagaadhu maqaa Yesuusiin. Hallelujah. Waa'ee amantii nutti dubbate Waaqayyo humna kanaan ijaarama, sagalee kanaan ijaarama, ga'umsa kanaan ijaarama, bu'aa kanaan ijaarama, tarkaanfii kanaan ijaarama, ce'umsa kanaan ijaarama. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ulaan waaqarraa isin irratti haa banamu. Hidhaan keessan haa hiikamu, gaaffiin keessan haa deebi'u, cufaan keessan haa banamu, ijji keessan hafuuraa haa banamu, gurri keessan hafuuraa haa banamu, qalbiin keessan maqaa Yesuusiin haa banamu. Eebbifamaa. Barri keessan, alli keessan haa eebbifamu. Ijaanu gargaarte, ijaanu eebbiste, ijaanu wajjin taate maqaan kee haa ulfaatu. Obboloonni koo lafa jiranitti haa eebbifaman. Kunoo gaggeessitoota waldaa kanaaf ayyaanni haa baay'atu. Koree waldaa kanaaf, miseensa waldaa kanaaf ayyaanni haa baay'atu. Waldaa biraarraa affeeramanii kan dhufan gaggeessitoonni, tajaajiltoonni haa eebbifaman. Mul'ata aaraa, mul'ata gaarii, mul'ata guutuu fudhatanii deemuu haa danda'an. Maqaa gooftaa Yesuusiin ikoonoomikaalii eebbise, mul'ataan eebbise, ayyaanaan eebbise, nagaadhaan eebbise, ijji isaanii haa banamu. Waan gaarii arguu haa danda'an. Ijaagoota jataatti ulfaadhu ayyaanni kee nu wajjiniin haa ta'u. Waan nutti dubbatteef waan nu gargaarteef galatoomi. Ana mucaa keef ayyaana baay'isi. Sagalee kanaan jiraachuu akka dandeenyu nu dandeessisi. Kana kan nu keessaa bu'atan macci hafuura amaadha. Maqaa ilma kee gooftaa Yesuusin raawwatanii kan rukutaman haa ta'an. Nu gargaari nu wajjin ta'i. Maqaa ilma kee gooftaa Yesuusin. Amin. Gooftaan koo ayyaana isaa, jaalala isaa, toora isaa isiniif haa baay'isu. Ayyaanni nagaan Waaqayyoo hafuura keessan wajjiniin haa ta'u. Bakkaa fi lafa jirtan hundumaatti nagaa Waaqayyoo keessa naa jiraadhaa, naa eebbifama. Baay'een sin jaalladhaa, baay'een sin kabajaa. Lafa jirtan hundumaatti nuu kadhachuu hin dagatina, nutis isinii kadhannaa. Amma gaafa deebinee wal arginutti nagaatti nuu tura. Gooftaan koo ayyaana isiniif haa baay'isu. Lafa deemtan hundumaatti amantoota isin jirre hundumaatti nagaa keenya nuu hima. Jajjabaadhaa, cimaa, barichi mo'ameera, amantiidhaan mo'a.
yeroon kun yeroo rakkinaati, yeroo sodaachisaadha. Garuu amantiidhaan immoo amantiidhaan bira darbama, amantiidhaan hin dhaalama waan ta'eef lafa jirtan hundumaatti shaakala amantii jireenya keessan irratti raawwadha. Hin danda'ama jedha. Isin biratti hin danda'amadha. Ana biratti hin danda'ama. Gola kootti hin danda'ama. Jireenya koo irratti hin danda'ama. Wanti danda'amu waan anan eeyyameef qofaadha jedha. Eeyyamaa fi waan gaarii qofa eeyyama. Humna waaqayyootiin, ga'umsa waaqayyootiin, dandeettii waaqayyootiin, amanamummaa waaqayyootiin, dubbii waaqayyoo isa waan hunduma gararraa jiru isa akka jirutti jiraatu kanaan jajjabaadhaa dirra deddeebi'aati dubbii waaqayyoo